abdiito jaalallee toolle waanayyaattu wallee garaan koo si booyaa kee hoome akkamitti oolee abdiito jaalallee toolle waanayyaattu wallee garaan koo si booyaa kee hoome akkamitti oolee addaan fagaachuutu irraanfataa fiida kootumee wal garraa yaada kee nama araa si jecha marataa yaamame narraadhumee cooraa abdiito jaalallee toolle waanayyaattu wallee garaan koo si booyaa kee hoome akkamitti oolee kootumee wal garraa yaada kee nama araa waanuu agarreeti arrawali bana si jecha marataa yaamame narraadhumee cooraa abdiito jaalallee toolle waanayyaattu wallee garaan koo si booyaa kee hoome akkamitti oolee eenyuma kee maqaan walbarannu wayyaa minaayimi buntu cinqattee lubbuun tiyyaa eenyuma kee maqaan walbarannu wayyaa minaayimi buntu rakkattee lubbuun tiyyaa wayyaa zigal qabaa beenarra laadhiini jaalalti falaayiti beenallee hin jajini wayyaa zigal qabaa beenarra laadhiini jaalalti falaayiti beenallee hin jajini siin jalle siin baraa eenyuma kee maqaan eenyuma kee maqaan walbarannu wayyaa minaayimi buntu dhiftee lubbuu tiyyaa siin jaaladha tiyyaa ati moonaan beeytu haqaa kee kan dhugaa maali kan dhoysitu siin jaaladha tiyyaa ati moonaan beeytu haqaa kee kan dhugaa maali kan dhoysitu maqaa kee barachuun abdiin argachiisa eenyuma kee maqaan walbarannu wayyaa minaayimi buntu dhiftee lubbuu tiyyaa
guyyaa keessaa naggarte amma eenaa him sababni itti naanottu maaluma na qoftu amma talaayaa yanaa kennuudha amma Oson si jaaladhu itti narraa gante Oson si jaaladhu itti mana dhifte Osonin si qaddu otto naaf ijee fagaadhu narraachi satoo eegatiitti maal guyyaa keessaa naggarte amma eenaa him sababni itti naanottu maaluma na qoftu amma talaayaa yanaa kennuudha amma erga keetu deemte mana kophaa dhifte jaalalan si qabu guddoo san dagatte fagaadhu narraachi satoo eegatiitti maal guyyaa keessaa naggarte amma eenaa him sababni itti naanottu maaluma na qoftu amma talaayaa yanaa kennuudha amma